Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa ni jira galata rabbii isinillee baga jiraatanii akkuma beektan ayyaanni arafaa iyyaatee jira waan ta'eef meeshaa gadi guuruu miicuu firshaa waan adda addaa itti jira isinillee akkanuma akka miican abdii qaba garuu halkan miica waan ta'eef ibsaan naannoo kana hin jiru jechuudha. Okay waa'ee viidiyoo gara umarratti ka abbaa roozaat akka sirriitti dhaggeeffadhe sababii keetti namni wal fixaa jira namni du'aa jira jennaan roozaan maal jettee ayyoo kiyyatu waa ta'e jettee achumarraan gaggabdee boossee waan feete haa taatullee haa duutullee jee abbaan roozaa akkuma nama jibbee wayii tokkotti garuu jibbuu osoo hin taane dhugumatti namni wal fixaa ture kan jedhamudha gadde garuu roozaan maal jettee waa baay'ee sitti himannee yaani jettee okay seenaa dhugsuma dhugaa sinirraa haasa'uu barbaada waa'ee roozaa kanaan sababeeffadhe maaliifi roozaan maal jette ani sitti ati maal taatee baddee rakkoon kee maali kasi balleessa jennaan abbaan ishee maal jette ani sitti himadheen turre sitti himadhee jennaan calna jalaan jennee ati jette abbaa isheetiin maaliifi abbaan ishee gaa'ela sana fe'an akka isheen sirriitti jiraattu gaa'ela sana akka isheen jabeeffattuuf beekaa cal jedhe ta'uu mala rakkoo ilma namaa kana keessa isaa beekuu wallaaltus akkanumatti jireenya kee waa quuftee deemte wayii tokkoof asitti fakkaata waan ta'eef lakkii jireenya kee isteen deemini jireenyuma keessi yoo waan akkanaatiin namaan jedhani maatiin garuu akkatti namni jiraatu hin beekani mucayyoo tokkotu maal taate isiniif fakkaate mucayyoon suni musliimadha naannoo magaalaa irratti heerumte maatiin baadiyyaa turani isheen garuu magaalatti heerumte maal godhe gurbaan kuni halkanii guyyaa isheetti hinaafa ishee darara akka malee ishee darara inda'um roozaan himattee turte waa'ee naafa kana hiriyaa ishee fakkeessitee himtee turte hiriyaan kiyya tokko akkasitti rakkatte jettee himtee turte baay'ee ishee dararaa jechuudha baay'ee kana kan jedhamne ishee dararaa guyyaa takka uftee abbaa isheetti himatte irra caalaa kan ishee icciititti wantu haadha ishee caalaa abbaa isheetti siqti waan ta'eef abbaa ishee kanatti himatte jechuudha akkana jette abbaan manaa kiyya kuni yeroo hedduu na dararaa yeroo hedduu waan hin taanenis na tuqa jecha ani baqa waan ani hin qabaanne illee jecha hin taane na dubbata abbaa kiyyaanis hin barbaadu na reeba halkan hirribaa kaaseefaa na reeba ani hin barbaadu jettee jennaan abbaan ishee kuni maal jedhee anillee haadha kee akkanumatti reebaan ture waan ta'eef taa'ii abbaa manaa kee dhiistee hin deeminii jedheen lakki abiyyee kun reebbitee osoo hin taane haga sibiila abidda keessa kaa'ee gugubutti nagahee jira jettee jennaan didee jechuudha abbaan ishee lakki waan akkasiin godhu jireenya keeti waan ta'eef jireenya kee dhiistee hin deeminii isheetiin jedhe hima dide yeroo baay'ee itti deddeebite kadhatte jechuudha abbaa ishee kana hima dide hin sobda malee inni nama akkanaa miti gurbaan sun yeroo maatii ishee bira gahu nama gaariidha halkan garuu sibiila abidda keessa kaakkaa'ee ishee guggubaa haga waggaa takka kadhatte abbaa ishee haga waggaa akka carraa ta'e ilmoollee argachuu hin dandeenye isheen haga waggaa takka abbaa ishee kana kadhatte xumura irratti yeroo san akka ammaa biyyi arabaa kun hin hodhine of ajjeesuu finyootiin ni beektu namoota finyootiin of rarraasan ni beektu bira isattu yeroo san akka ajaa'ibaa tokko jira namni yoo xiqqoo aara finyootiin of rarraasa isheenillee manuma ishee keessatti tashakkaamii ka jedhan ni beektan namoota qorqorroo yeroo wanti yommuu tashakkaamii ka jedhamu achuma keessatti of rarraastee jechuudha achuma keessaa of rarraastee abbaan manaamti ishee kun argee irraa hiikee anuu si ajjeesati maa of ajjeestaa jedhee achii booddatuma ishee cinqu abbaa isheetti badde guyyaa takka isheen gaafa baddu reebee deebise akkama haadha keettatti jireenya kee dhiistee deemta jedhee reebee ishee deebise jechuudha gara jireenya ishee kanatti umarratti intalli kun gara finfinneetti baddee abbaa isheellee baqattee baddee waggaa 5 jiraattee finfinnee kana keessa mana namaatti galtee waggaa 5 jiraattee achi booddee warri maatii sana biyya arabaatti ishee erganii kuweetitti ishee erganii yeroo sana amma haadha qabeenya taate finfinnee sanatti deemtee heerumtee jirti jechuudha yeroo tokko rakkoo keessan gaafa abbaa keenya jennee itti himannu abbaan keenya kun waan jireenyi sun dhugumatti nuu ta'e isatti fakkaate yookaas immoo baqa jireenyi sun nuu mijateera jedhee akka gaariitti fudhata waan ta'eef nuu hubachuu hin danda'u jechuudha amma abbaan roozaa engadda gaafa roozaa reebe maal jedhee maal abbaa kee taatee baddee nuti daafii keetti nama meeqatu du'e daafii keetti nama meeqatu wal abdee meeqatu jira sababii keetti jedheen roozaatiin gin wal abdee sana ilaale malee roozaan maal jette rakkoo keessatti madhina rakkoo kiyya na aga'uu diddee ani waan keessa jiru sitti madhina kanaaf badee jetteen rakkoo roozaa dhugaa dubbachuuf ilma namaa kana
jireenya kana keessatti bu'aa bayii hedduu waan qabuufi ani akka nama dhuunfaa tokkootiitti ka isheen badde ani dhugaa rabbi ergi baddee bakka argamti sanatti osoo achuma teessee hojii ishee hojjetatte naaf gaariidha ture. Naaf gammachuu tokko dhugaa rabbi naaf gammachuu tokko osoo achi teessee hojjetatte garuu saadaan illee sossobdee bakka gara maatii deebuu qabdeetti ammallee Roozaan cinqima sanatti deebiti. Dhugaa rabbi isinitti ma cinqima sanatti deebiti. Maaliif cinqii sana isheen iyyuu beektee iyyuu baqattee badde. Cinqii kana keessa naaf hin ta'u jettee dhiistee baddeemi garuu isaan immoo cinqima sanatti fuwanii ishee deebisan. Maaltu jijjiirama isa kamtu argame biyya sanatti ishee deebisan. Inni itti aanu Roozaa kana sheeka bira geessanii itti qaraasisuu akka isheen sammuu ishee boqochiiftu bakka bashannanaa geessuu guyyaa guyyaadhaan haala tokko tokko ishee gammachiisu isheetti agarsiisuu yoo akkas ta'e malee mucittii kana ammallee geessanii manuma duraa baasan sana deebisanii itti cufuuf deemu yoo ta'e lubbuu ishee abuuf deeman dhugaa rabbi isinitti lubbuu ishee abuuf deemtanii jechuudha. Waan takka waan si fayyadu qabdu dhugaa rabbi. Amma kana gochuuf immoo eenyu yookaan fakkeenya obboleessa gaarii qabaachuu, abbaa gaarii, haadha gaarii, abbaa manaa gaarii yoo akkas qabaatte malee ufiifuu dhiphina sammuu qabda yoo ta'e maatiin keellee asiin deemisiin jedhu. Abbaan manaa keellee asiin ati akkana siin jedha. Ati bakka ati garatti deebitu waan hin qabaanneef umarratti ati waan filattu of ajjeesuu jechuudha. Dhugaa rabbi kanaafuu yoo sirriitti intala kana gargaaruu bashannansiisuu haga sammuun ishee boqotutti waa tokko tokko baqqaan hin jiraame karaa hundaa ishee gammachiisuu yoo hin dandeenye yaaduma deebistanii gashitanii jechuudha. Dhugaa rabbi an duraan illee galuu ishee kanatti hin gammanne maatii ishee arguutti gammade ookee wal arguu keessanitti gaarii gootan gin abbaan ishee ammallee rakkoo ishee hubateef hin jiru. Abbaan ishee rakkoo Roozaan keessa jirtu hubateef hin jiru. Abbaa ishee miti abbaa isheetii miti dhugaa rabbi haa'umti ishee rakkoo ishee kana hubachuuf hin dandeessu. Maaliif Roozaa yeroo baay'ee nama okfatee of keessatti boo'udha. Bakka an jiraame nama rakkoo isaa hundaa okfatee maal keessa akka jiru maalitti akka jiru nama okfatee of keessatti boo'u. Namni yeroo baay'ee ofitti boo'u rakkoo isaa himachuu hin danda'u. Maaliif rakkoo kana uumama ta'innaa ja'a namatu waa wal godhata innaa ja'a bakka waan akkasitti ilmi namaa kun mi'ama jechuudha. Kanaaf irra caalaan keenya viidiyoo tokko ani gadda hojjedhe ture yuutuubii keessa akkanatti waa'ee Roozaa achi jalatti namoonni baay'een abbaa isheetii baga reebee abbaa isheetii baga maalii godhe abbaa isheetii namoonni akkasii jirtanii namoonni immoo maadhaa rabbiin isa haadha'u namoonni janii aaranis ni jiranii. Nuti abbaa ishees haa ta'u abbaa ishees ta'uu haa baatu nuti waa'ee abbaa ishee nu ilaallatee osoo hin taane garuu rukutamuu hin qabdudha. Rukutamuu hin qabdu. Maaliif rakkattee namatti himattu abdee lubbuu ishee baafate. Amma mucittiin kun akka rakkattee mana sanaatii baddee hinda'uun himattee jirti isheen ani mana hi'aa jira duubaaf keessa natti cufamee jira mana hi'aa jiraan jenne isheen dhugaa rabbi manuma seeraa jaan taane malee manuma hidhaa keessan jira kanuma keessaaniyyuu jireenya ani itti jiraadhu jireenya gammachuu miti jette himachaa turte. Himachaan turre gurra keessa as qabadhaa Oromoo itti sirriitti himachaan turre kana hunda namni ishee agaju abbaan ishee isheen dhageenye namoonni yuutuubii ishee hordofan isheen dhageenye gaafa isheen baddu bichaa Roozaan baddee bichaa dhageenye jechuudha. Roozaan badde maal taatee badde hin beeknu waan takka rakkoon qabdu badde baqa kanuma irratti bichaa. Achi booda otoo mucittiin kun osoo saadaan kun hordofne ta'e sirumaa baddee hafti jechuudha. Numaa hin argamtu abadan dhugaa rabbi hin argamtu baddeetuma hafti. Kanaaf akka carraa ta'e Roozaan kun illee ishee saadaan kun illee ishee hordofte argite malee silaa achumarra nama badee hafu turte garuu galata rabbi argamtee jirti. Gin koomentii achi jalatti sirriitti barreeffame keessa wanti nama uffachiise yoo jiraate bagareebe warra jettanidha. Bagareebe abbaa isheeti bagareebe inda'u abbaan nama asheef abbaa miti dhugaa rabbi. Maali Roozaa kanatu Yemeniin deemee itti rakkatee abbaa ishee kana gara Itoophiyaa gashe malee abbaa Roozaatu Yemeniin deemee Roozaatti rakkatee gara Yemeniitiin gashe gara Itoophiyaatti yoo dhugaa dubbachuuf yoo taate dhugaa rabbi dubbii nama hin baay'isiina. Isheen ikkoo haadha kiyya abbaa kiyya miidhagina guddise akaakaa kiyya jechaa turte. Abbaan tokko har'as asheetuma si reebuu hin ta'u rakkoo kee dura sii beekuu qaba. Maal taatee baddee ilmoo koo maaltu sitti badee maal rakkatte jedheen gaafatu namni daafii keetti du'e namni daafa haaduu ka abbaan du'e dhugaa rabbi abbaan du'e maalu kan aamne dhugaa rabbi kaballaati cillim baqa ati maal akkas taate ati maa akkatti nama wal nyaachifte indee wal nyaattaniire qircaa walii irrattanii wal nyaattanii dhugaa rabbi ani wanta akka gubadhe addunyaa kanarra akka Roozaan gaafa rukutamte na gubee jiru. Namni tokko otoo rakkoo keessi hin beekin maaliif akkati baddeessoo si hin beekin yoo si reebe dirqama abbaa kiyya bakka naa reebu jechuun qabdu. Maal jechuudha gaafa rakkoo kee rakkadhu taa'isiin jedhe bara hin deemiini
namni itti baqattu sun otoo si ajjeese illee imma keetii jechuudha bari kun si galee namni itti baqattu suni si ajjeesu jaluma taa'isiin jechuudha malee falastilaa otoo nama abbaa ofii osoo ta'e rakkoo atitti matu sana si ageetu maal taate ilmoo kokootu rakkoo sana keessaa siin jedha malee jireenya kee gadhiifnaan kanaa booddee jireenya hin jiru hin deemin achiiti siin hin jiru maal abbaan akkasii dhugaa rabbi jechuun irra caalaan keessa mi'aa abbaa beektu ta'uu danda'a abbaas ta'es rakkoo keessii beekuu dirqama bakka rakkoo keessii beekuu maaliif akkati badde maal taate akkati badde ergi badde maaltu si mudate sammuun kee nagaa fayyaa waan akkasii sin gaafatiin dura kaballaatti si simachuun kun abbaan jedhamu dhugaa rabbi